አባቴ ሀቢቢ ድምፅህም ደከመ አይቼ አላውቅም ልክ እንደዚህ ታምነ Eessa walgeenye intala naa hayyamte intalaan jaaladhe ashittii fuudheetiin isin garsiisa. Maal barbaadda? Haftee ashittii bareedduu tana fuudheetiin isin gammachiisee isin gaddisiisee ifi gammada. Hayyee maal feetan? Waslaattaa. Maa ciisa dhabdan? Maali manni kanaa? Bar sabboonummaa wajjii aana illee bashannanna malee nuti gagamaa wajjiin cinqamuu dhaqqabnu. Wanti halee hotte nuti arra maaltu dhufee wanni haaroyni jireenya keenyarraa arra wanni haaroyni maali? Jecha kamiin jecha haleerraa adda qofallee bashannannaadha. Jechi haadha faatee gaafa hayroo dhufte Hamzaan hin fenne. Hamzaan haadha faatee hayroo fidee maarree godhee dhiise. Hamzaan lochee haadha faatee anaatu siinni kanaa godhe ambar kana wanni na dhibu. Maali ati waslaata akka teetii Tanzaaniyaa keessa gootu akka teetii baran daggalfattee gootu akka teetii mana maadaameetti gabbuustee gootu na seetiyan. Wishaa. Injiru wanni kasih nu bira gaafan fuudhuu barbaade sabboonaan yookaan ilmi haajii yookaan ilmi jaarraa abbaa gadaa gabbee sabboonummaa isaatiin jaartii bareedduu takka jaartii bareedduu kaashitaa tana fuudhee zalaa jee bultii ajaa'ibaa godhee adawwii tana garaa guba. Hamzaan gizee jiraatu maaliif injitaati? Cirriqaa raacha bishaan keessaa siin jedhamu waan amma saatan maaliif siin jedhamu? Wallaahi hagana gabbee deebisaa namaa deebisuudhaaf hireen qabu. Maaltu na cinqe beektaa? Jecha mucaan albaatii san abbaa kiyya halee tuqeetu sammuu tana ciisana kutee arra guyyaa wallaahi rabbiin arga wallaahi eege halee irra luchee ayyoo teetiitiin siin jedha ayyoo fedhe. An nama maatiitii yaan dhufu wallaahi ibiddaan mataa kana yaa. An halee narra deemaa oolte si jala taa'eetiin sikkoofilee taphachaa ture. Boodarra maal abbaa keetii jette. Beeyta abbaa kiyya beeyta Hamzaa kana. Hewwas laattayinaa hin baala goominaa. Gizee haasoitan maal akka haasoitan walii laalladhaa. Gizee namaan jettan maal akka namaan jettan laalladhaa. An dhugaa sitti hima dhageeffadhu obboleessa gabbaatee kijibanii gattaa miskiintittii kasi mana azabti san kunuunsi hojjetaa makluuqa kee lamaan san nagaan shururuu godhi guddifadhu. Maal abbaa keetiin naan jettee baran an wanni takkittiin akka ibidda harkanii guyyaa na guguu jirtu guyyaa lamaan kana jecha tokkichaati maal abbaa keetii jettee. Tawaan biraa dhimma mataa kiyyaatiif hin godha eenyu si galche. Dalaan obboleettiin ta'ee waan hayyamtee waan fuudhee maaltu si dakade? Inshallah maal si dakade? Maaliin dhabeeti? Asliin guddaan keessan as jira. Guyyaa takka maaliif waa'ee kiyyaasitti himin? Maa gabbee miidiyaa irratti hin dubbatin? Reetiin guddaan keessan as jira. Maa gabbee guyyaa tokko waa'ee kiyya hin dubbatin? Qoshaashaa. Laal hojii teessan beekaa tarkaanfadhaa. Nuti nama kabanya, ni callifna, ni obsina. Maaltu narraa fakkaataa jenna gizee dubbannu. Wanni ati godhuu qabdu hedduu keessa utaalte. Ani guyyaa takka ilma namaa gabbeen beekon guyyaa takka. Kunoo ijoolleen nama biraa yoo amanuu baattan asliin obboleessi keessan guddaan as jira. Reediin as jira. Ijoolleen teessan dhibbaata as jira. Ijoolleen sikkoof mandoo taati baantu. Dhibba takka as jira. Hamzaan guyyaa tokko namarra ijjataa hajii gaafadha. Hin kijibinaa. Naamusaan deema gizee deemtan. Gantummaan filatina. Obbolummaa Oromummaa filadhaa. Kabajaa wajjii aana yoo ta'e obbolummaa Oromummaa kabajaa teessan filadhaa yaa. Likkii yoo wallaaltan likkii isinitti himna nuti. Ani ijoolleen sikkoof mandoo nama akkanaan qabdu gagamaan tokko ni jira. Kanuma kanatti ijoollee sikkoof mandoo babbareedduu tana keessa as beekan alba'u guyyaa bakka yaa'utti. Inni dubartiidha dubartii surree kaattee yaadu. Neevar wanni kanaa gaarii miti. Maal Hamzaan gizeettu maal akka jettu laalladha. Abbaa feeteen gizeettu waajii waan jettu laalladha. Waslaattaa. Anaa miti namni ati maal abbaa isaa jettee miidiyaa irra teessee afaan bantu dhommoqaa. An namaan kabaja. Kabaja yoo abbaan firraa fuudhe garuu likki namatti himan. Ilmi namaa naamusaa wajjiyaa. Guyyaa takka ilma namaa wallaahi rabbiin arga guyyaa takka ilma namaa tarkaanfadhee hin beekan daangaa guyyaa tokko rabbiin argu. Maaltu naangee? Waan kiyyaan jiraata? Hawwaan isaatiin hin jiraadha? Eessa wal geenye? Hai maaliif maana horeeffatta? Ana jaartii ta'e duraan dubrummaa irraa fuudhe moo maali? Nama duraan jaartii ta'e dubrummaa irraa fuudhe namni sammuu keessaan dhiyaa hin dhabne nam tokko. Maal abbaa keetiin irraa barbaadda? Ati maal abbaa keetiin naan jette qalee abbaan namaa kabaja qaba. Ananga keetillee baxarreetii abbaa namaan tuqan. Jecha tokkicha ati maal abbaa keetiin naan jette santu sammuu sana na ciicii sana fuudhan. Waslaata. Akka nama haasawaa beeku gabbee miidiyaa irraa afaan bana.
Akka nama siyaasaa beeku waggaa lama sadeen kana laastii gubbaa afaan banaa baate. Ni laalla barra eenyu ka haasawaa sirrii beekuuf eenyu maal akka dubbatuu fi nagaa afaan banamoo namti tun gurra barbaada afaan banamoo ni beena bara. Maaf jibdan haadha faatee isin na fure. Haati faatee bara obboleetti diyya kabajaan qabaa kabajaan haa qabdi bara. Haadha faatee fidee kaayiroo geessee warree godhee waslaatta. Abbaa keenni kanaa godhee. Camlaaqa namoota baay'ee jira kawaayee haadha faatee irraa haasoo haati faatee isin caalti. Namummaa sabboonummaa mataa isiitiin jiraatti. Guyyaa takka ilma namaa gabbaateen beektu. Hanga jiruu siif bashannanti malee. Hinaaftu maa ciisa dhabdaniif. Haadha faatee abbaa keenni kanaa godhee. Hati xiqqaa guddaan olii gayyaatee galgalaa ganama haadha faatee jaarsa haadha faatee luchee ayyoo teetii siin jaabalaal if kabajaa. Keessaa nama hin baasinaadha. Horii. Ogowwaa fi qalamni waan qabe gadi hin dhiisu jedhan waggaa takka arraan tanaa miti haati faatee kaayiroo dhufte har'a waggaaf deemti. Maali uummanni ajjuusaan akkanaa? Abbaan haqaa yoo callise gadheen ol baatee namarra fincaanti. Maal abbaa keetii feete tanarraa? Maalittiin si beekan? Haadha faatee siinni kanaa godhe. Bara ilmi namaa gaafa fuudhu kabajaan gabbee ilmi namaa tokko bultii ayaaf yoo barbaade kabajaan gabbee maalitti akka fuudhu intala warra kabajaan dhaqee akkatti fuudhuu fi akka maalitti akka fuudhu beeka. Bultii isaa akkamitti akka jiraatu beeka. Waan bareedduutu akka fedha ilmi namaa gaafa gabbu akka keessanittiin hannaan mana galfadhee hojii jiraadha seetanii. Ne anduwaa sitti man ilaal hijiban jaaladhuan arra waggaa takka guutuu callisee namoota baay'ee jira ka gaafa rakkoo takka tuqaan takka isaan tuutti dafee gaffiigee biyee firaa dubbatu an bokkaa callisee ummanni hummee afifiin dhiisa afichoomee narraa bu'anii abuu baraan naman ga'u maal abbaa keetiin narraa barbaadan wanni horaana godhattuuf maali'an jaartiin tee dubrummaan akkanii ta'e duraan kana kaawwanni nama gubu wanna kun mataa keessaa sin baane kana nama cikku maal abbaa keetiira dhaabbatteeti Ahmad eenyuutiitiin waramtii maal abbaa keetiira dhaabbattee maal abbaa keetiin aan jetteeti. Insha Allah dandeettii qabaadhee yoon jaartii teessee laafuu ana sabboonaan si galee maaltu si dakale taniin fedhee hojii jiraachuu maal abbaa keetii si dakale akkaan fedhee jiraachuu maaltu si dakaleeti bar jireenyi xiyyaa beekee addaa hay biyya namaa san jirta. Aboo guyyaa tokko akka hiriyaa teetii gaddeessee mana bareedaa tokkoon biyya ijaarrattee gadi hin teessu hin dalagattu maala gabbaatee miidiyaarraa akka dubartii qaaqaawwatu namni baay'een dhabaman miidiyaarraa suma akka goromtii citaa'ee qaaqaaqa mee mana tokko bareedaa magaalaa Baalee tanarraa bitan maa kijibdu mana bareedaa si fakkaatu tokko hin kijibin mana bareedaa si fakkaatu tokko bitan dhugattaa'e Baalee tanarra magaalaa Baalee bareedduu tanarra maaliif uummata Baalee babbareedaa kana maqaa nyaatta? Laal hoolayyiin Harargee keessaa baatanii maqaanu nyaattan. Hoolayyiin Baalee keessaa baatanii maqaanu nyaattan. Hoolayyiin Arsii keessaa baatanii maqaanu nyaattan. Laal if kabajaa gabbahee ilmi namaa anamma ifitti amanamummaa qaba sabboonaan abbaa fedhe caalaa sabboonaan wallaahi rabbiin arga. Maaliif sittiin buuqa akka bal'inaa kiyyaatti uffadhee zanaa jee akkaan fedhe xabadhee yoo deeme maal abbaa keetis si dakale. Gazzabin maallaqa xiyyaanii bashannana bara. Ummaa ta'e dhaqee mana kee ummaa ta'e irraan fuunee bara. Si galee asirra sadaqaanatti sadaqannee baran. Akka nama as gubbaa taa'ee sadaqaa nyaadhu baran. Maal abbaa keetiin irraa barbaadde? Sabboonummaa tiyyaa yoon jiraate si guba? Maal si guba? Eenyu ati? Siin na jiraachisaa? Hay maaliif ciisaa naa dhabda? Waslaattaa. Hoolayyiin kutaa hunda keessaa baatanii maqaa namaa balleessitan. Isinitti mi'an. Halee galgala gurbaan santaayee afaan banaa bule. Ijoolleen Arsiidhaa arra moggaan takka guutuun dandeessee akka gantu tiitiyya tana jala arrabaa miti luqqeen irraa baasaa oolan. Maal abbaa keessanii narraa feetan? Ammaaliin isin godhe? Eessa wal geenye? Intala naa hayyamte intalaan jaaladhe ashittii fuudheetiin isin garsiisa. Maal barbaadda? Haftee? Ashittii bareedduu tana fuudheetiin isin gammachiisee isin gaddisiisee ifi gammada. Hayyee maal feetan? Waslaattaa. Maa ciisa dhabdan? Maaliif manni kanaa? Bar sabboonummaa wajjii aana illee bashannanna malee nuti gagamaa wajjiin cinqamuu dhaqqabnu. Wanti halee hotte nuti arra maaltu dhufee wanni haarooyini jireenya keenyarraa. Arra wanni haarooyini maali? Jecha kamiin jecha haleerraa adda qofallee bashannannaadha. Jechi haadha faatee gaafa kaayiroo dhufte Hamzaan hin fenne. Hamzaan haadha faatee kaayiroo fidee maarree godhee dhiise. Hamzaan luchee haadha faatee anaatu siinni kanaa godhe ambar kana wanni na dhibu. Maali ati?
waslaata akka teeti Tanzaaniyaa keessa gootu akka teeti baran daggalfattee gootu akka teeti mana maadaamee itti gabbustee gootu na seetiyan wishaa injiru wanni kasisa nu bira gaafan fuudhuu barbaade sabboonaan yookaan ilmi hajii yookaan ilmi jaarraa abbaa gadaa gabbee sabboonummaa isaatiin jaartii bareedduu takka jaartii bareedduu qaashitaa tana fuudhee zanaa jee bultii ajaa'ibaa godhee adawwii tana garaa guba hamsaan gizee jiraatu maaliif ijji taati cirriqaa raacha bishaan keessaa siin jedhamu nama saatana maaliif siin jedhamu wallahi hagana gabbee deebisaa namaa deebisuudhaaf hireen qabu maaltu na cinqe beektaa jecha mucaan albaatii san abbaa kiyya kalee tuqeetu sammuu tana ciisa na kutee arra guyyaa wallahi rabbiin arga wallahi eega kalee rafe luchee ayyoo teetiitii siin jedha ayyoo fedhe annama maatiitii yaan dhufu wallahi ibiddaan mataa kana na yaa an kalee narra deemaa oolte si jala taa'etiin si koflee taphachaa ture boodarra maal abbaa keetii jette beeyta abbaa kiyya beeyta hamsaa kana hewas laattayina hin baala goomina gizee haasoytan maal akka haasoytan walii laalladhaa gizee namaan jettan maal akka namaan jettan laalladhaa durummaa sirraa fuudhamoo yoo dhiira gurguddaa kana taate sa'anaatu jaartii tee duraan durummaa seeraa irraa fuudheen itti na cinqitamoo barna dhibaka gaafii na dhibaka hin jiru haa wanni kana caala nama aarsu fakkeenyaaf wanni dhiira mataa keessa hin banne yoo duraan durummaa isaa jaartii isaa irraa fuudhee Kalitin itimte sin dagat samu kai sai rabai rabai jira hawo gurba kana ju arbo gurba kana ju ani inshallah bakiti wal genyo jirtu ma makana bo mana difna ekay fada inta labba fete yul punti yana fete rabo mo fadi fa maga fadde yul punti yana fete jarti na malen imba fada isma kida انت لا دبرات لا فتيس تاهيري اسي بكرب ابو بيني في غباتين ردولتين يا اشتينا برون خبر دين ورس يلا فوتن سيده يو ربنا لافس يو جارتي نمال لنا بريتي انا ما جارتي تدلس يلا باس اسمع دان غربي كو فاني كدمله نما بروغنا ما دفه جچ تكات جارتي تدين جنجي جارتي تدي يلا باس جچ تكا اسين ابو ما وي جچ خيفن ما كيسا جچ اسين جچ Aishi akam god. Sikina cifte osong gara beratin tukin. Jechuma tokkom jecha nama godu jarti teetin jenna. Jartin te oswa jarkan sirere cina ciftu way Hamza jetti samu tan khisa. Way Hamza jetti. Akam god. Namichi si cala haso be qafa. Akati nama tabasam de go fedes. Ya waylak. Malif nadifne. Yo duga setti mu khaya duga setti ma. Berarti waan guddaa gamas yaada waan guddaa gamas namni dhaqee gamas bootaa waa ciisichaa sanfagoo jechuma tokko ati jaartii tee taatee ilmoo irraa qabdu tana abbaa feete ta'e jaartii tee taatee ilmoo irraa qabdu tana jaartumaatii ilmoo irraa qabdu tana jecha takka ati hin jiiniin ja'an sajinaa ciiftee tuma dibichi absolaa uffatee ciisa wayi Hamza jetti akka waan biraan godhe eeshi bakka rabbiin haa kanne gaaramtullahi nadhiisi bakka nadhiisaa bakka أنا فعلا ناديسا جيرون تيا في تيسن عدة سيجالي المنا ما والخبجي وجيراته والله الدوباري سيجالي واحد دو حاسون غاري ميتي واحد دو حاسون غاري ميتي واحد دنيا تملي واحد دون تبتني جان خنافو والحديث وان هم تجعل جريني خيرا ما لبيتا جريني خيرا نمان كبجا نمان جالدا والله رياخيا نموني مقالة نخيز جرو هندي سنة غرطان كن ميغا فدا اتسكا غا وفيتن كيسا مريقو إسا يو چوبو تاتي ملي يو چوبو ما نرياتو تاتي ملي والله نما ربين دلوان چوبو اتجي ملي والله نمني دقانا ما لفخاو guyyaa takka ilma namaa tarkaanfadheen beekan garaan kiyya keessa kuma ilkee kanatti adiidha si galee wallahi khannaa dhagaa alhamdulillahi bakka wanti khannaa rabbi biraa namaa kannamtu wallahi waan namni walitti waan ilmi namaa walitti istii godhuu miti waan ilmi namaa wala saduunii miti waan ilmi namaa dalagaa godhatee halkanii guyyaa wal jala yaa'u miti bakka adiisaa ani sabboonaadha bashannaneen jira
garuu nama hin ga'u. Si galee nama kana wantiin hanga'uun maali beektaa? Garaa qulqulluu fi gammachuu fi jaalalaan nama dhufa malee abadan nama hin ga'u. Bakka takkaan namatti hin bu'an. Nasrii qooyi si galchaa soddaa. Ilmi namaa kuni osoo wal qabanyee wajjaane jiruun tullaal. Wallaahi. Amma Ahmad baanaan san asliittiin barreesse. Asli gurbaa kana narraa dhorkaan jiran. Laa innaa jibbamaadha. Obboleeyyiin isaa hundi lakkii nuti wajji hariiroo kanaan qabnu jiran. Bakka maali namni kana hawaasaa walitti minniqaawu. Firraa wal dhorkaa jiran walitti gabbaadha. Bakka amala badaa kanaan qabaatiin nama wajji. Akka jiraatan ilmi namaa nama wajji. Garaa kana qulqulleeffatee. Bishaan takka itti kan dhugdee garaa kana qulqulluun ilma namaatii wajji jiraatte. Maaliif heestii walii gootan? Maa wal jibbitan? Awwallaa ilma namaa kana hunda akkuma kiyyaan sa'a. Akkumaan koflee taphadhu kanaan, akkuma isin ijjite isin alaa gartu kanaan. Akkumaan gabbee bashannanee taphadhee dabru kanaan. Wallaahi kanuma rabbiin argaa. Walitti garaa guduunfaa fi walitti hinaaffaa fi warra keenya keessaatti warra keenya kunis waan biraa takka qabu warra gosummaa takka. Takkallee rabbi keessa takka waan keessa seeneen beekan. Takka jiruu zaffa zalamtana takka seeneen beekan. Takka Hamzaan abbaa jaalalaati. Abbaa jaalalaati. Liqimsi. Maaliif? Jaalalaani nama jiran nama hin ga'u. Bakka dhiisaa. Bakka anamma Ahmad jecha lama sadiin sii gorsaa dinnaan nabbuute haasitti buune eessa sigaa namni tokko nagaa jiraachuu jiraata. Bakka yoo obboleettii ummaan ta'e dhalte fuudhe alhamdulillah jeetuma dhiisi. Wanni ati fiduu dandeessu takkallee hin jiru. Hamma xurii qeensa jalaa kana wanni ati fiduu dandeessu jiru. Ani yoo ati dhuftee obboleettii tiyya tiruu ummaan tiyya dhalte yoo fuute maaltu naan ga'e? Isini san isini malee ana maaltu na ga'e? Nasrii kiyya baabaa kiyya yaa nasrii kiyya siin jaalladha siin galcha baabaa kiyya. Takkumaan firraa buqqaasa xiqqishumaan firraa buqqaasa hodhaa siin jaalladha. Ani osoo na bu'u baattanii natti hin bu'ina. Namatti hin bu'u jireenya kiyyarraa natti hin bu'ina. Kabajaan jiraadhaa. Rahaa wal godhaa bakka hin fedhu ana azaba isin nama azabdan kana. Isin gowwaadha ummata gowwaadha bakka. Ummata waan bara dabreetiin hanga mana nama azab bakka ni gaadhi isaa kanarra. Namoonni baay'een argaa ooltan. Waan kana maaliif gootee gurbaa maaliif beeytaa Hamzaa kana namni yattanii tokkolleen keessan hin gaafanne tokkolleen. Annan beeku gurbaan haadha faatee haayiroo fidee maarree godhee haadha faatee sii warraa kafalee haayiroo fidee mo'anaa irraa kafalee fide. Firraa kafaltee dhufte haati faatee ispoonsara godhattee akka namaa biyya namaa deemudha. Kuma nama hundaa. Haadha faatee haayiroo geessee itti taphatee maarree godhee ammas deebi'ee bara mucaan erbeen jaabar sanuu mucaan erbeen yookaan duriyyee maarree jaabar biidiyoo gisee laala. Nadura taasee fide annaqee komantii goonaan dhiisee kokkoflaa hijee akka dubartii qofa kaatee deemaa jaaya. Daa habiibii yaa weelak sitti hin bu'u natti hin bu'in. Abbaa feete ta'e sitti hin bu'u natti hin bu'in. An kabajaa gaafaatiif biraa fitte awwaa takka waan isa kabajin jiru. Kabajaan gara lameeni jaalatti gara lameeni jaal kabajaallee akkasii wal kabajnee hojii yaane malee osoo ati chiina tuttuutu an akkamitti kabaja. Duraan dursa if kabajaati anis isin kabajuu danda'a. If kabajjeetiin anis isin kabajuu danda'a. If kabajee ani ati na kabajuu dandeessa. Kana caalaa waan hin jiruun beeku waan kana caalaa. Bakka takkaa gabbee waa'ee haadha faatiitti isin dubbanne. Arrammoo
akka gartee horiin jabbileen yookaan maali jabbiloonni namni gamana ergu tokko jabbiloonni kalee ama gamana ergee gamana yaatee komantii na jala barreessaa wal takka hatakkaan an beekin jabbiloonni kasiisan illeen sirri gurra bana dhalageeffadhaa haadha faatee Hamzaan Kaayiroon finne haadha faatee abbaan keessan Hamzaadhaani kaan goone abbaan keessan warri waan san hunda haasoftan abbaan keessan ni kaan goone haadha faatee Hamzaadhaa anis gabbee intala tanaan isin biratti argadhee aalii tiyya nama garsaa jee takka isinirraa fuudheen beekan Oromoo kutaa kamirraa fuudheen beekan takka bakka maana jikitan guyyaa isin gabbee intala tanaan isin dhufe aalii tiyya nama garsaa warri sikkoo mandoo warri maarreedhaa warri jimmaa jee isin dhufe nama garsaa yoo bakka sajjaalaa warri isin akka wal lamaa fuutanii waliin nama maxxansitanii wal mata Disa ma akkamit taasaa wali beektaa fadhe haadha faatee Kaayiroo geesse hayaata sii dammaree ammallee tanas Kaayiroo geesse hayaata sii dammaruu deema maarreedhaa gurbaan maarree fudhee goromtii qofa kaattee deemtu waa natti hin bu'in sitti hin bu'u walitti hin bu'u abbaa fedhe tantaa walitti hin bu'inaa waliif bu'aa malee waliif bu'aa jechuun wal kabajaa wajji'aa waliif bu'uun baadagummaan nama geessiti amma ooftee gantummaan nama geessiti sanuu gagamaan maal jebeeta gagamaan rabbii gagamaa godhe kunkaan akka nama siyaasaa beekuu waggaa lammoo sadii as gubbaa afaan banaa bee amma maal jebeeta kalee gad dhufe laal taqayyurummaa isaa shamarran keenya aarse'e asikke mandi'e namatti maarreen goonu shamarran arsiidhaa shamarran kaaniin eenyu addaji shamarran hargeetiin eenyu addaji shamarran Wallaggaatiin eenyu addaji shamarran Jimmaatiin eenyu addaji shamarran Oromoo kutaa kudha tokko I love you tokko waa ati maa nama rabbaji maa gantummaa filatta wasaqa gantummaa maa filatta maaliif arsii sikkoof mandoo arsii lamaan kee qofa keessaa fuutee shamarran jetta obboleettiin ta'e obboleettii dhalaati intalti dhalaa paablika gara kanarra jirtu obboleeyyan kiyya shamarranii gorsa akkanaatiin isin gorsa dhaamsa akkanaatiin isin dhaamamaan jiyyoo ilma dhiiraa tokko taate yoo nama sammuu qabu taate akka nama siyaasaa beekuu waggaa lama sadii miidiyaa kana gubbaa afaan banaa baate akkamitti jecha wasaqa akkasii fayyadamte akkamittiin gabbee gorsa akkasiisan shamarran keenya harargee qaqqaaliidha marreedha jeeqaan keessaa filaan inta bintii qamaan atuu dhaltuudha si galee ati kadhalaa akkasitti keessaa gantummaa filattee gantummaa naanneessu atuu dhaltuudha wanni gootu waan akkasiin fayyadamina abbaa feetan ta'adha ija takkaa wallaalaa waan gootan irratti gantummaa hin fayyadamina ilmaan gandaa wallaahi amma fakkeenyaa fi hiriiraa jira ijoollee teenya tanaanis balaw yoon jeen guyyaa guutuu gantummaa suuraa wal gaddeebisanii walitti oolan awo gurbaan kun ajin ijoollee teenya itti bobbaa yoon jeen guyyaa guutuu suuraa ta'e gaddeebisanii suuraa ijoollee biraa gaddeebisanii dhufe haa gantummaan akka amma dura suuraa hayyoota keenyaa gubansan maaliif waan akkanaa labsaa yaatan barati maqaa harargeetiin arrabsaa bultee ta'e maaliif waan akkanaa fayyadamtan akka ati itti haasoftu ijoollee teessan no shamarran sikkoo mandoo nu caalaan jaalattu ijoollee sikkoo mandoo nu caalaan jaalattu kijiba oofta malee ati abbaa gandummaa oofta biiqeetu kijibaa ana caalaan jaalattu ani wallaahi magaalaa Kaayiroo tanatti hiriyaan kiyya aslii dhaabate asliin harargeedha hiriyaan kiyya tamaam xiqqaa aslii hojii deemu kanaa bare reedii dhaabate harargee hojii deema Hamzaan barjimma hiriyaan tiyya hin beeku haa gandummaa akka isin wasaqa ooftanii kan ennaatu maan hin dhiifne gandummaa facaasinaa qaba mee Hamzaan hiriyaa harargeedha tokko kamii hojii deema unu maadii tokkichaa asina bira jira maadii tokkichaa wajjin deema hiriyaan kiyya kaan Jimma kaan Arsiidha kaan kutaa hunda maa gandummaa labsitan